Siin taatu ka'i dhungadhaadha seenaa. Fiizikiidhaan laxallattu wal yaadne iyyuu. 15 kenna osoo wal dhaloonii bula. A'uuzu billah. Wallahi ani yoo liin irraa bahe achiin paabjii taphadha beektaa reedii baa wajjin wal hin agarru hin beektami. Wal arguu dhiifne yaadee amma yaade. Adabi adabi wallahi kisingiidhaan laxallattu. Maaloo berkaan adaburraatu adabdee ber adabdee geessite. Kanan jedhaa barbaada. Bakka aditti misiin haa fudhatu. Dhungadhu akka haadha seenaa. Abbaa seenaa. Qabi achumaan. Dhugoon fedhamu. Ija qabadhu, ija qabadhu haadha koo. Gurra qabadhu bakka, gurra qabadhu. Bakka biyya shan naa dhungattu boqoo kee. Boqoo kee. Gizeen shan dhungadhu bakka haadha seenaa achi garagalaa. Inni diibar. Maali di adabbi namni Dhungattu haadha seenaa. Inni si jala qabataara dhungadhu. Yalla maa kolfi. Wallaahi sicciriidha. Cicciriina jettee natti dhaadataa jiru. Haadha firaa wallaahi jaartiin har'a jiraatan. Osoo itti jedhu cicciriina jettee natti dhaadataa jirti. Na sodaadha Gizeen shan doorsisaa dhungadhu jiru. akka haadha seenaa. Akka dhungadhaan achi garagalaa isinirraa. Yalla. Diddee bar. Ati dhungadhu abbaa seenaa. Amma waan taphataa jiraa dhungadhaa. Gisee na wajjin taphatte waan feete itti dhaga'amu. Misi maal? Ati koostor jedhi yaada bika. Haadha seenaa. Adabbi irratti namiitii sodaadhe biroo namoota. Fira hin qabdu wallahi isin mootu. Namni Bakka haadha seenaa gizee shan bicha dhungadhe. hin qabdu fira isin. Fira nan Gizee shan gizee shan bicha. Maana mana namni irratti isin kenne hojii taphatare. Anu araba amaara fide yookiin leenca sii kenna jennaan diddeeba. Wallahi leenca sii kennuuf ture achuma natti dennaan BBC addaan isinii qotu. Haadha biraan miliquuf ani bakka. Milikin amma mana gala gisee mana gala gitti nama gala. Wal maraachaa bula. Diddee haadha seenaa garaa jabaattetuma diddee. Nabeektu nuti jaarsa keenya qubna garaan kilaasii galfanneeti waan feene goona maal goona ija namaa jala. Lakkaa'ette baga diddee bakka wallaahi rabbi waliin isin haa tursiisu dheeradha. Maatii jaalalaa, amiin kiyyaa.